kan ilmaa kana fura qulqulluu waaqayyo tokko amiin. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduu sa'aatii kanaa kan isin biraan gahu ani Elsaabeet Walatta Maariyaamii fi Gannat Walatta Sillaaseeti. Baga du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos keessan baga gara ifaatti baatan jechuun waldaan dubroo Maariyaamii dhaamsa isaanii dabarfatanii jiru. Amma kallattumaan gara oduu keenyatti isin dabarsaa oduu ijoo kan isin biraan geessu Gannat Walatta Sillaaseeti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee guyyoota Faasigaa booda jiran hundaaf maqaa moggaasteef barumsa ishee kan isheen barsiistudha. Isaanis Maayidoo, Toomaas, Alaazar, Addaam, dubartoota qulqulloota, daa'ima Tissaa'e jechuun kan beekamudha. Guyyoonni Faasigaatti aananii jiran Wiixanni Maayidoo jedhamee ni waamama. Maayidoo jechuun ammoo afaan Ingiliziitiin ce'umsa jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dukkana keessaa gara ifaatti, du'a keessaa gara jireenyatti, si'oolirraa gara gannataatti nu ceesisee jira. Rakkina keenyaaf furmaata, dadhabbii keenyaaf gara humnaatti, dhukkubbii keenya qoricha nuuf ta'ee jira. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haasaa ta'uudhaan gara ifaatti nu baasee jira. Addaamii fi ijoollee Addaam hunda gara jireenyatti deebiseetee jira. Ulfinniif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa akka moggaasa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidootti guyyaan lammaffaa kibxanni Toomaas jedhamee ni waamama. Toomaas jechuun aduu biiftuu jechuudha. Innis duuka bu'oota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos 12 keessaa isa tokko yoo ta'u, qomoo saduuqotaa warra du'aa ka'umsa hin amanne keessaa kan dhalatedha. Erga Kiristoos du'aa ka'ee booda qulqulluun Toomaas hanga cinaacha isaa eeboodhaan waraanname, harkaa fi miila isaa mismaarotaan waraanname, harka kootiin osoo hin tuqin hin amanu jedhee kan shakkeedha. Toomaas sababoota gurguddoo lamaaf amanuu dadhabee. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos saba hundumaa wangeela barsiisaa jedhee isaan ajajee ture. Barattoonni du'aa ka'umsa isaa ijaan argine jedhanii yoo barsiisan, ani immoo barattoota irraan dhaga'e jedheen barsiisa. Namoonni barumsa koo kana baratanis naaf hin amanan jedhee waan yaadeef ija koon arguun qaba jedhee qulqullichi Toomaas ni dubbate. Amanuuf dirqama ijaan arguun barbaachisaa yoo hin taaneyyuu namni ijaan kan arge kan gurraan dhaga'e caalas kan dhugaa bahe amansiisuu danda'a waan ta'eefidha. Qulqulluun Toomaas ilaalni isaa garee Israa'eloota keessaa warra Sadiqoota kan jedhaman irraa kan dhalatedha. Gareen kun du'aa ka'umsa dhala namaa irratti warra hin amanne, warra seera Musee sirriitti kan eeganidha. Toomaas garee warra kanaa keessatti waan dhalateef shakkiin isaanii kun laphee isaa keessatti guutumaan guututti osoo hin bahin waan tureef du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos amanuu hin dandeenye. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 26 hanga 28 jecha argannoodha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa booda guyyaa 8ffaa irratti deebi'ee otoo barattoonni mana cufatanii keessa taa'anii qulqulluun Toomaas otoo isaan waliin jiru balbalichis cufamaa otoo jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufee gidduu isaanitti dhaabbateen gaan isiniif haa ta'u jedhee duuka bu'oota isaatitti kan dubbatedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Toomaasin quba kee fidi harkoota keessa bakka mismaaronni na waraanan cinaacha koo keessas galchi ilaali ittiin jedhee. Qulqullichi Toomaasis gooftaa koo waaqa koo jedhee dubbate. Qulqullichi Toomaas akkuma duraan jedhee turetti waraansa barruu harka isaa fi cinaacha gooftaa keessa galchuun kan amane ta'ee jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 29 irratti qulqulluu Toomaas akkuma dubbate waan argiteef amani malee hin sodaatin jedhee kan itti dubbatedha. Egaa nuti amantaa keenya irratti laphee qulqulluudhaan shakkii tokko malee amannee mootummaa isaa akka dhaallu Waaqayyoon waa gargaaru. Akkuma beekamu ayyaana du'aa ka'umsaa booda guyyoonni jiran moggaasa mataa isaanii akka qaban manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo ni ibsiti. Du'aa ka'umsa booddee guyyaa sadaffaa yookiin roobiin Alaazar jedhameetu waamama. Alaazar jechuun hiikan isaa Waaqayyo gargaara jechuudha yookiin Waaqayyo hubate jechuudha. Duuka bu'oonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin namni ati jaalattu eebbifamaa sun Alaazar ni du'e jedhanii.
Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos eessa jira jedhee gara mana obboleettii isaa Maartaa fi Maariyaam deeme. Yeroo kana Maartaa fi Maariyaam gadda isaanii Gooftatti himanii osoo ati jiraattee sila obboleessi keenya Alaazaariin hin du'u turan jedhanii itti dubbatanii. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma macaafa qulqulluu irratti dubbatee jiru du'a kamsiif jireenyi hanaadha jedhee akkuma dubbate eessa jira kottanatti argisiisa jechuun gara awwaalcha Alaazaar deeme. Egaa obboloonni isaa du'a ka'umsa lammaffaa irratti ni ka'a jechuudhaan amananii jiru. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ajjeesuuf kaasuu humna aangoo akka qabu hin hubanne ture. Gooftaan keenya yeroo sadii Alaazaar eessa jirtaa as bahii kottu jechuudhaan waamee jira. Obboloonni isaa erga du'ee guyyaa afur guutee jira. Foon isaayyuu foonii ni godhata jechuun Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti dubbatanii jiru. Alaazaar humnaa fi aangoo Kiristoosiin guyyaa afurii fi halkan afur booddee du'aa ka'ee jira. Ulfinnii fi galanni Waaqayyoof haa ta'u.